Bultii nagaa warreen televezyiinii Oromiyaa daawwattan oduu wasaa kanaaf jenne istiidiyoo Adaamatirraa kan isinitti himuu Ansiisaa Girmaati. Ashama akka mooltan daawwattoota oduu istuudiyoo Finfinneerraa Madaaniit Haayiluuti akka armaan gaditti isinii dhiyeessina. Sirna gadaa caalmaatti addunyaatti beeksisuu fi akka hojjetan hayyoonni sirna gadaa qoratan himan. Korrii qorannoo Oromoo lammaffaa Yuunivarsiitii Jimmaa akka mooltan daawwattoota oduu istuudiyoo Finfinneerraa Madaaniit Haayiluuti. Sirna gadaa caalmaatti addunyaatti beeksisuu fi akka hojjetan hayyoonni sirna gadaa qoratan himan. Korrii qorannoo Oromoo lammaffaa Yuunivarsiitiin Jimmaa qopheesse hayyoota aadaa fi sirna gadaa qoratan garaagaraa walitti fiduun xumuramee jira. Lammaa Gammadaa dabalata qaba. Hayyoonni beektoonni aadaa seenaa eenyummaa Oromoo qoratanii baasuu addunyaaf beeksisuuf walitti dhufeenyaan gamtaan akka hojjetan gochuudhaaf korri qorannoo Oromoo Yuunivarsiitii Jimmaatti waggaa darbe hundaa'ee jira. Korri qorannoo Oromoo lammaffaa bara kana qophaa'es xiyyeeffannaan isaanii guddaan sirna gadaa irratti ture. Profeesar Tasammaa Ta'an sirni gadaa qabeenya kiliyaa addunyaa ta'e galmaa'e sirna miidhagaa boonsaa sirna dhaloonni wal harkaa fuuchaa har'a ga'edha. Beektoonni kanarratti beeksisuu qorachuu irratti The best way of understanding indigenous knowledge is, however, to consider the source. Malli gaariin beekumsa uumamaa ittiin hubatan abbaa madda beekumsa uumamaa sana baruudha. Dhugaa kanaan abbaan beekumsa uumamaa sirna gadaa saba Oromooti. Sirna gadaa keessatti jiruuf jireenya uummataa jijjiiruudhaaf Oromoon qabeenya qabutti akka fayyadamu qabeenya uumamaa eeguuf kunuunsuu irrattis bal'inaan kan hojjetu mirga dubartootaas kan eegu walumaa galatti sirni gadaa diinagdee guddisuuf hiyyummaa keessaa kan baasu akka ta'e qorataan sirna gadaa Dr. Gammachuu Magarsaa qorannoo Oromoo Yuunivarsiitiin Jimmaa qopheesse irratti dubbatanii jiru. Gadaan dinagdee Oromoo irraa adda bahuu hin danda'u. Dinagdeen Oromoo deebi'ee Oromoon fayyee akka nama tokkootti dinagdeedhaan kan if dhugeeffatu ta'uu qaba. Profeesar Fiqiree Lammeessaa koora qorannoo Oromoo kana yommuu Yuunivarsiitiin Jimmaa qopheessu aadaa seenaa duudhaa uummanni Oromoo qabu dhalootaa dhalootatti dabarsuudhaaf Yuunivarsiitiin Jimmaa gahee isaa bahachuufidha. Hayyuuleen ammoo kana irratti jabaatanii hojjechuu akka qabanus dhaamanii jiru. Beektonni beekumsa qaban sana akka gara biraatti keessumattuu jenereeshinii amma dhufaa jiru kanarratti akka inni ce'uu danda'uuf ciminaan hojjechuu qabu jechuudha. Qulqullinaan riyaalitii jiru. baasuu qabu. Hirmaattonni konferansii kanaas seenaa aadaa aartii uummata Oromoo guddisuudhaaf qorannoo Oromoo bu'aa guddaa akka qabu dubbatanii jiru. Aadaa godina keenya keessa jiru, seenaawwan godina keenya keessa jiran baasuudhaaf iddoo olaanaadha kan inni qabu. Guddina aadaa fi seenaa aartii uummata Oromootiif waan guddaa gumaacha. Oduu stuudiyoo Finfinnee xumurree gara stuudiyoo Adaamaatti sin deebifnaa daawwannaa gaarii sin hawwini. Hayya stuudiyoo Finfinnee irraa madaaltiin galatoomichaa stuudiyoo Adaamatirraa oduuwwan nabaratti tafanan itti fufaan Ansiisaa Girmaati. Addunyaa irratti dorgomaa ta'uu fi uummanni Oromoo baay'ina qabuun dinagdeen of cimsuun gurmaa'ee gamtaan hojjechuun dhimma murteessaa ta'uu afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Abbaaduulaa Gammadaatitu hime. Aksiyoonni geejjiba qindaa odaa yaa'ii hundeeffama isaa jalqaba Adaamaa galma Abbaa Gadaatti taa'ee jira. Yaa'ii kanaan miseensonni boordii aksiyoonichaas filatamanii jiru. Taaddalee Iddoo Saammoo waan kanarraa fi akkattaan bal'inaan isinitti hima. Aksiyoonni geejjibaa qindaa odaan hojiilee warraaqsa dinagdee Oromiyaa finiinsuuf eegalaman keessaa tokko. Aksiyoonni kunis birrii miliyoona 400 hojii eegala. Aksiyoonni kun yaa'ii hundeeffama isaa jalqabaa abbootii aksiyoonaa waliin Adaamaa galma Abbaa Gadaatti taa'eera. Oromummaa mallattoon keenya odaa gootummaadhaan beekamna yoomiyyuu hin qabnu sodaa. Sodaanis gaafa ta'e tokkummaadhaan ciccirraa odaanis baasii ta'ee yaabbannee deemuuf jirra. Hanga yoonaattis namoonni 10,000 fi 200 ol ta'an aksiyoona bituun birriin miliyoonni 100 fi miliyoonni 5 ol galii ta'eera. Hirmaattonni yaa'ichaas dinagdeen of cimsuuf gurmuun eegalamuutti gammaduun kan eegalchiisanis galateeffataniiru. Hojii fi adeemsa waldichaa irrattis yaadaa fi gaaffii qaban dhiyeessaniiru. Koreen qindeessituu waldichaas deebii kennaniiru. Speer paartii gara alaatti galchuu han jedhame
Haay gara alaatti galchuu qofa maaliif as keessatti maaliif hin oomishamu fakkeenyaaf gommaa waan baay'ee jira kaayyoo isaa keessa gommaa oomishuu dhiisaatii gommaadhumallee bokoksanii ittiin waanii gochuuf isa faallee keenyarra waan baay'ee waan hambisne hin jiru. Qindaa'inni kun waan guddaadha. Kan nu galmeesse baankoleedha. Galmeessaa malee wanti nu isinii deebifnu hin jiru nuun jedhu isaan. Waajjirri damee kanaa achitti nu banamee gaariidha. Karaa jiruun nu beeksistanii waan baay'ee fooyyessinee waliin deemna. Abbaa sheerota kana bal'inaan ani gaafadhu wal gorsuun barbaachisaadha. Siistama keessatti wal qabsiisnee deemuun barbaachisaadha. Yaa'ii jalqabaa hundeeffama aaksiyoona geejibaa qindaa'oo odaa kanarratti afyaa'ii mana marii bakka bu'oota uummataa fi walitti qabaan gamtaa abbootii qabeenyaa fi mootummaa obbo Abbaa Duulaa Gammadaa Oromoon akkuma baay'ina isaa fi uumaan qabeenya uumaan badhaasee gamtaan dinagdee isaa cimsachuun addunyaa waliin dorgomuu qabaa jedhaniin. Akka baay'ina keenyaatti bakka tokkotti maallaqa walitti qabame haa dhabnu malee walitti baasne guddaa ta'an wanna barbaanne hojjechuu dandeenya. Addunyaan amma keessa jiru ciisanii yookaan ta'anii dorgomuun tan ittiin danda'amu. Dorgomuun tan danda'amu ka'anii carraa argamu hundaan sosocho'uu duwwaadha. Har'a dhugoomsu kana keessatti tarkaaffii duraa tarkaaffachaa jira. Hojiin eegalame kun dargaggoota hedduu hojiitti galchuun godaansa ittisa dhaloota har'aaf qofa otoo hin taane egereef bu'uura cimaa kaa'uu akka ta'e dubbataniiru. Dargaggoonni keenya hojii dhaban baay'eedha. Har'as dargaggoonni fi shamarran keenya hojii barbaada biyya Arabaatti baqatan baay'eedha. Har'as tan rakkatan baay'eedha. Kana daandii tokko duwwaadhaan hiikuu hin dandeenye. Gamtoomuu qabnaa hojjechuu qabna. Walii wajjin hojjennee diinagdee kana keessatti dorgomaa ta'uu qaba. Bu'uura qajeelfamaan aaksiyoonni geejibaa qindaa'oo odaa kun yeroo fi birriin miliyoona 400 keessaa harki 25 ol galii waan ta'eef gurgurtaan isaa kan marsaa kanaa xumurameera. Dafee hojiitti akka galuuf immoo namoonni aaksiyoona bitatan hamma itti bitatan hunda dafanii akka galchan obbo Abbaa Duulaan dhaamaniiru. Gaaffii hawaasni aaksiyoona kana utuu hin bitatiin yeroon gabaabbate jedhuufis. Namoonni har'a sheerii bitatanii parsantii 25 kaffalan kun waggaa tokko keessatti sheerii isaanii hundumaa guutumaan guutuutti kaffalanii ofirraa fitanii tokko sheerii kana kaapitaala isaa guddisnee alatti baasnee warra keessa jiranis akka bitatan akka dabalatan warra ala jiranis akka isaan bitatan godhuun ni danda'ama. Kana keessatti namoonni carraan dhaban gara fuulduraatti akka qophaa'an kan yaadnu kaampaaniin biroos uumamaa jiru isaan keessattis immoo hirmaachuu danda'u. Miseensonni boordii aaksiyoonichaas namoonni 9 filatamaniiru. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 10ffaan xumuramee jira. Kan kutaa 12ffaa boruu guutuu biyyattiitti ni eegalama. Milkaa'ina hojii baruu fi barsiisuutiif hojiilee hojjetamaa jiranii fi qophii qormaata boruutiif ibsa dabalataa akka nuu kennaniif hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo as istiidiyoo keenyatti affeerree jira. Dr. Baganagaan nuftan. Baganagaan nuftan. Hayyemee qormaanni biyyaalessaa kutaa 10ffaa xumuramee jira. Mee raawwiin qormaata kutaa 10ffaa xumuramuu isaa mee maal akka fakkaatu daawwattoota keenya nu ibsa. Akkuma beekamu qormaanni kutaa 10ffaa guyyaa 23 hamma 25 gaggeeffamaa ture haala milkaa'ina qabuun xumuramee jira. Qormaata kana irratti barattoonni 390,090 ol kan dhuunfaatii fi kan idilee qoramanii jiru. Qormaata kana keessatti bakka tokko tokko irratti hir'inni waraqata qormaataa deebii kan qunname tureera. Haa ta'u malee waan san yeroon qaqqabsiisuun danda'amee jira. Kanaaf guutummaan guututti qormaanni haala guutuu ta'een haala milkaa'aa ta'een xumuramee jira. Kanaaf gaa barattoonni keenya maatiin barattoota akkasumas immoo caasan keenya sadarkaa adda addaa jiru kana gumaacha waan godhaniif maqaa kiyyaaf maqaa biiroo keenyatiin galateeffachuun barbaadaa jechaadha. Mee egaa qormaanni kutaa 10ffaa milkaa'ina kana erga xumurame isarraa kaataniitiin immoo muuxannoowwan hanqinoota amma kaastan kun ifaan akka kan boru kanarratti akka hin deebine yookaan immoo kan kutaa 12ffaa kanatti akka hin deebine qophiin jiru mee maal akka fakkaatu immoo daawwattoota keenyaaf nu ibsa. Egaa qormaanni kutaa 12 guyyaa boruu ni jalqaba. Qormaata boruu kana barattoota idilee fi dhuunfaa 80,000 fi 480 ni qoramu jennee eegna. Kanaaf rakkoon darbee akka nun qunnamne tokkoffaa waraqaa ijoolleen itti deebisuu danda'an lakkoofne hundisaa ga'uusaa mirkaneeffannee jira. Qormaata garuu ammas boruma banamuu waan danda'uuf laallee inni bakka jiraatutti qaqqabsiisuu hin dandeenye jennee yaadna. As keessatti qormaata kutaa 10 irraa muuxannoo nu arganneen barattoota keenyaaf dhaamsiin dabarsuu barbaadu tokkoffaa moobaayilii qabatanii barattoonni seenuun dhorkaa waan ta'eef moobaayilii qabatanii deemuu akka hin qabne dabarsuun barbaada. Lammaffaan qormaata kutaa 10tti bakka bakkatti namoonni namaaf qoramuuf yoo yaalaman yeroon haalli itti to'atamu waan jiruuf namoonni namaaf qoramuuf yaaluun dhorkaa waan ta'eef sanillee yaaluu dhiisuun
barbaachisaa hin ta'u. Gara biraatiin immoo qormaanni bahe jechuudhaan deebii dogoggoraa namoonni gurguruu yaalanis bakka bakkatti mul'atanii jiru. Kanas qormaanni bahe waan hin jirreef namoonni maallaqa isaaniillee baasuu akka hin qabnee fi qormaata isaanii haala tasgabbii qabuun akka qoramuu qaban dhaamsa dabarsuun barbaadaa jechaadha. Hayyemee kana keessaa baanetiin immoo biiroon barnoota Oromiyaa qulqullina barnootaa mirkaneessuuf hojiiwwan adda addaa hojjechaatiin hin jira. Mee dandeettii dubbisuu fi barreessuu barattoota sadarkaa tokkoffaa fooyyessuuf biiroon barnoota Oromiyaa hojiilee garaagaraa hojjechaa jira. Fakkeenya maal baruuf barsiisuu afaan dhalootaa irratti hojjetamaa jira. Mee maal fa'aatu jira? Barbaachisummaan isaa hoo mee maal fakkaata Dooktar? Egaa uummanni bal'aan akkuma beekamutti ijoolleen afaan isaaniitiin barachuun mirga isaaniiti. Afaan Oromoo odoo hin taane sabaaf sablammoonni afaan isaaniitiin barataa jiru. Haa ta'utii garuu afaan kanaan yoo baratan ijoolleen barreessuu dubbisuu irratti hir'inni akka jiru hubatamee jira. Kuni kan hubatame bara 2010 akka lakkoofsa Awurooppaatti waggaa 7 dura jechaadha. Ministeerri barnoota rakkoo kana eeguu hubatee afaan hundarratti jechuudha. Afaan Oromoo odoo hin taane afaan hundarratti afaan sabaaf sablammoota irratti rakkoon ijoolleen barreessuu dubbisuu irratti rakkoon akka jiru waan hubatameef ministeerri barumsaa qorannoon tokko akka geggeeffamu caalbaasii idil addunyaa baasee ture. Achirratti dhaabbanni RTI kan jedhamu Research Triangle Institute dhaabbanni jedhamu dhaabbanni Ameerikaa caalbaasii sammu'ee dhaabbanni sun eegamuu watee booda afaan hundarratti qorannoon geggeeffame. Qorannoon suni dhaabbatichi san qofa odoo hin taane hayyoonni yuunivarsiitii biiroo barnootaa naannolee keessaa kan irratti hirmaatanii akkasumas immoo ekspertoonni addunyaa irratti eega hirmaatanii booda rakkoon afaanuutaa maal kan jedhu kan eega qoratame booda tooftaan ittiin barsiisamu rakkoo akka ta'e hubatan. Kanarraa ka'ee al tokkoon afaan hundatti deemuu rakkisaa waan ta'eef afaan sabaaf sablammiin waliigala 75% ta'u afaan torbarratti qorannoon sun kan argisiise tokkoffaa malli ittiin barsiisnu rakkoo waan qabuuf kitaabni jijjiiramu akka qabu, leenjiin barsiisota fooyya'uu akka qabu, barsiisota leenjisuu akka qabnu kanarraa ka'amee afaan torban tokkoffaa afaan Sumaalee, Af-Sumaalee kan jennu, lammaffaa afaan Oromoo, sadaffaa Sidaamoo Afoo yookiin afaan Sidaamaa, afraffaan Walaayittaa Too yookiin afaan Walaayittaa kan jennu, afaan Hadisaa, afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, afaan Tigiriffaa irratti afaan torban kanarratti kitaabni akka jijjiiramu ta'e. Kitaabni kun egaa jijjiiramee booda barsiisotaaf leenji kenname kun waggaa 3 dura hojiirra oolee jechaadha. Kitaabni jijjiiramee hojiirra kan oole waggaa 3 dura amma waggaa 3ffaa keessa jira jecha. Kanaaf achirratti ijoolleen egaa konseptiin kanaa maal hayyoonni afaanii kan ibsanii tokkoffaa ijoollee yoo barsiifnu qubeen barsiisuun irraa kaafnee tokkoffaa salphatti barreessuu kan danda'amu kan deddeebi'ee dhufu kan salphatti sagaleessuu danda'an bifa kanaan kitaabonni qophaa'ee irratti hojjetamaa jira. Haala kanaanis amma fooyya'insi dhufaa kan jiraatu ta'uu isaa jechaadha kan ilaalamaa jiru. Hayyee eegamee wanti kun dhimma murteessaa waan ta'eef kana milkeessuu keessatti immoo ogeessonni yookaan qaamni dhimmi ilaallatu biiroo keessan hojiinsaa haa ta'u akka federaalaatti haa ta'u wanni qoratamee asirra geessan jira. Qorannoon kun immoo akka milkaa'uuf qaamolee sadarkaan jiran wajjiniin mariin jiru maal fakkaatame? Akkuma duratti kaasee egaa qorannoon kun kan geggeeffame waggaa 7 dura hojiirra ooluu kan jalqabe waggaa 3 dura qorannoo kana keessatti kan hirmaatan hayyoota Oromoo jalqabuma kaasee afaan Oromoo kun akka as ga'u warra gumaachantu keessatti argama. Tarii hayyoonni sunis as dhufanii uummata keenyaaf ibsuu hin danda'u. Kanaafuu tokkoffaa barsiisonni leenjii akka argatan kan ta'e sadarkaa hayyoonni sadarkaa barnoota akka irratti mari'atu ta'ee jira. Akkasumas immoo barsiisonni akka leenji'an ta'anii jiru. Barsiisonni kana keessatti barsiisaa jiran akka leenji'an ta'anii hojii kanarra haalli itti ooletu jira jechaadha. Hawaasumti hubannoo kana akka argatuuf hawaasni bal'aa bira akka ga'e hawaasni wanti kun sirriidha jedhu akka fudhatuuf wanti hojjetamaa jiru. Kanaan duras egaa wanti hojjetamee jira ammas garuu bal'inaan bakka hubannoon hin uumamnetti hubannoo kana bal'inaan uumuuf biiroon keenya qophii qabaa jechaadha. Dooktar as itti nu argamtanii ibsa bal'aa fi wantoota immoo qormaata boruutiin wal qabatee waan jiru waan barattootaa fi maatii barattootatiin nu geechaniif maqaa kiyyaa fi maqaa daawwattoota keenyatiin hedduu isin galateeffannaa galatoomaa isiniin jenna. Magaalaa Burraayyuutti piroojektonni garaagaraa birrii miiliyoona 200 hojjetamaa jiran xumuramanii jiru. Piroojektonni kunniin hawaasa magaalattiin daawwatamanii jiru. Oduutana waajjira dhimmoota koominikeeshinii bulchiinsa magaalichaatiin nu ga'e Kibree Zaalamuu akka itti nutti hima.
Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee magaalaa Buraayyuutti piroojeektoonni adda addaa ijaarsi isaanii xumurame. Piroojeektoonni kunneen mana barumsaa sadarkaa lammaffaa 2, buufata fayyaa abbaa darbii 4 fi gidduu galeessa dargaggootaati. Akkasumas mana barumsaa qophaa'inaa fi daandii koobilistoonii. Itti gaafatamaan waajjira mana qopheessaa bulchiinsa magaalaa Buraayyuu obbo Taaddasaa Kudhaamaa hordoffii piroojeektoota misooma kanneenii ilaalchisuudhaan yaada kanatti aanuu kennani. Darbee qulqullina irratti rakkoon jiru hin calaqqisa. Isa immoo koreen piroojeektii keenya koreen teknikaa akkasumas hoggansi magaalaa sadarkaadhaan doowwannaa fi supervisionii gaggeessuun sirreessaa kan deemaa jiru ta'uu isaati. Ijaarsi piroojeektoota kanneenii marii haaromsa gadi fageenyaan booda akka saffisees dubbataniiru. Jiraattonni magaalaa Buraayyuu yaada kennaniin waan hojjetametti gammaduu isaanii himani. Piroojeektoonni hojjetamanii haala saffisaan isaan saffisanii itti hojjetamaa jiran finishingiin isaan irra ga'an baay'ee kan namatti toludha. Isa dura harkifataa yeroo baay'ee saffisaan akka deemaa jirutti argee jira. Utuu bu'uura isaan argin xumura isaa argin. Kanaafuu baay'ee itti gammadeeraan jedhan. Piroojeektoonni misoomaa kunneen hawaasa magaalaa Buraayyuutiin daawwatamaniiru. Daandiin xayyaara Itoophiyaa daandii xayyaara Afrikaa filatamaa bara 2017 ta'uun badhaafamee jira. Badhaasni kunis konferensii faayinaansii aviyeeshinii Afrikaa 26ffaa magaalaa Johannesburgitti taa'ame irratti kenname. Badhaasni kunis kan kenname daandiin kun guddina ariifataa galmeessaa jiruun guddina aviyeeshinii Afrikaa gumaachuu isaatiin jedhamee jira. Daayirektar olaanaa abbaa taayitaa aviyeeshinii Afrikaa Nick Fadguba daandiin xayyaara Itoophiyaa joottan 12 darban bakka ga'umsa isaa babal'isuu bakka suphaa xayyaara sadii qopheessuu fi walitti dhufeenyi inni daandiiwwan xayyaara Afrikaa biroo waliin qabu fakkeenyadha jedhan. Qormaatawwan industirii aviyeeshinii qoran keessaa darbuun bu'aa qabeessa ta'uunis kaasanii jiru. Daandiin xayyaara Itoophiyaa ofiisarra Olan faayinaansii obbo Mr. Biitiin badhaasni kun barana lammaffaadha jedhan. Badhaasni kunis karoora Afrikaa addunyaa wal qunnamsiisuuf qabame akka dhugoomsuuf ni gargaara jedhanii jiru. Kan gabaas tajaajila oduu Itoophiyaati. Balfi magaalaa Adaamaa iddoo mana jireenyaa keenyatti gatamu rakkoo fayyaatiif nu saaxilee jira jedhan jiraattonni aanaa Lumee ganda Joogoo Gudeedoo. Ganda kanatti guyyaa guyyaan balfi meetiri kiubiin 700 ni gatama jedhamee jira. Manni qopheessaa magaalaa Adaamaa ammoo rakkoo kana furuuf hojjechaa jira jedhee jira. Bal'ina isaatiif ammoo Abdurrazaaq Muhammad. Magaalaa Adaamaa qulqulluu gochuuf balfi dhangala'aa fi gogaan mana walitti qabamee kuufamu magaalaan ala aanaa Lumee ganda qonnaan bulaa Joogoo Gudeedootti gatama. Jiraattonni akka jedhanitti bulchiinsi magaalichaa waggaa 6 dura balfa naannoo isaanitti gatuuf wayita iddoo qopheessu maaliif akka qopheessan gaafannaan ibsaa isiniif galchuuf jedhamanii akka turan dubbatu. Ibsaa nuuf galchaniif osoo eegnu balfa dhangala'aa fi gogaa guyyaa guyyaan fidanii asitti gatuu jalqaban jechuun komatan. Balfi dhangala'aan mana boollii mana jireenyaa mana hoteelaa qeeraa dhaabbilee tajaajilaa fi balfa gogaa iddoowwan garaagaraa magaalichaarraa ganda kanatti gatama. Fooliin balfaa fi ilbiisonni balfa kanarraa gara mana jireenyaa keenyatti dhufu rakkoo fayyaaf nu saaxiluurraa darbe jireenya hawaasummaa keenya miidheera jedhan. Dhangala'aan balfaas lolaan dhiqame ooyiruu keenya nu hojjechiisuus hin dandeenye jechuun komatu. Baakteeriyaa fi maal qofaadhaan miidhamuudhaan fayyaarratti hin gargaarsu. Karaa oomishtummaatiin immoo lafa qonnaa yeroo gannaa jechuudha. Yeroo gannaa bineensa asitti waan gatamu balfa qeerarra gatamu kana nyaatee irra gangalachuudhaan as biratti akkuma agartan kana ibiddi jira. Ibidda kana keessatti roonni seenu harroonni lukaan gubachaa jiru. Namni illee kan lukaa gubatee jira. Ijoolleen umriin isaanii keenya as keessa galanii jechuudha. Bineensi balfa gatame keessaa nyaata barbaacha deemuu fi feestaaliin bubbeen dirreerratti bittinnaa'ee daa'immanii fi beelladoota keenyarraan miidhaa qaqqabsiisaa jira jedhan. Mana nasiina mana tokkoffaattee qabu. Iyyannaas dhiyeechine asiin immoo bineensi asii dhugaa dhufe qonni kana gadii kun kiyyaa bineensi asii horii du'aa kana harkisee fuudhee achitti nyaataa sarraatanyaan dhugaa dhufe danda'ee xiraasanii fuunuunaamu keechaa deemaa bineensi sun achumatti hafu. Rakkinni keenya badii guddaadha. Rakkoon kun akka nuuf furamuuf deddeebinee gaafannus deebii dhabne jedhan. Inuma iyyannaa homaa marseen hin jiru wanna tokko. Kanas maal jedhan kaasuu hin dandeenyu jedha warri qabaleetis nun dhufanii tun dubbata. Wanna tokko maftee tokko argan numa dubbanna wanna tokko maftee tokko wanna tokko.
Balfi dhiheenya jiraattotaatti gatamu kun jiraattota dhukkuba daddarboo fi tiraakomaaf saaxilaa jira waan ta'eef fala argachuu qaba jedhu ogeessi fayyaa waajjira eegumsa fayyaa aanichaa obbo Daawwaa Saayyee. Balfa kanarraadhaan fooliin kahan dhibeewwan adda addaatiidhaaf keessumattuu dhibee sirna hargansuu jennee kanaadhaaf kan nama saaxiluu danda'u. Kanarraa kan ka'e wal hormaata kanneen akka hantuutaatiidhaaf tiisisaadhaaf lubbu qabeeyyii baattoo dhibee daddabarsuu danda'an kanaadhaaf salphaatti saaxilamaa waan ta'eef dhibee naannoo kanarraadhaan gara hawaasaatti salphaatti daddabarsuu danda'a. Bulchaan aanaa Lume obbo Gannaa Galatoo bakki kun beekamtii aanaatiin ala tajaajila kanaaf oole waan ta'eef rakkoo kana furuuf bulchiinsa magaalaa waliin hojjechaa jirraa jedhan. Bulchiinsi magaalaa jalqabarraa kaasee balfa kana achitti ufuma isaaniitii buusaa akka turan wanna qorannee adda baafannee dhimma kanaaf fala kennuu qabna karaa jedhutti kan deemaa jiru ta'uu isaati jechaadha. Pirojektiin balfa kana dhabamsiisuuf gargaaru birrii miiliyoona 1 oliin hojjetamaa jira jedhan itti aanaa hojii geggeessaa fi itti gaafatamaan damee tajaajila mana qopheessaa magaalaa Adaamaa obbo Mulunee Dhaabasaa. Istaandardii kana hojiirra oolchuudhaaf jalqabuudhaaf waan harkaa qabnu maashinaroota harkaa qabnuun boolla gadi fagoo qonnee awwaallee akkaataa tuttuqaa namaa fi horiirraa adda ta'uu danda'uun hojjechuudhaaf wanti qophoofnee jira. Lafti shaal'oo jedhamu kiribiti inni fixanii keessaa nu yaasa. Bara 1991 lafa kana keessaa qaban. Waan na kolaasaniif illee naa gaafadha. Waan uumaa dhabeef illee naa gaafadha. Lafa baasaa irran nama ajjeesa irran nama tuma. Ilmi Oromoo asiin maraattuu ta'e. Namicha luqquu qotuuf ilmi namaa qooqa bula. Kulinna ta'oyituu hojjisiisu ijoolleetiin maqatu Alamuddiin malee Alamuddiinii miti lafa akkana godhaaru. Lafa aanaa afurii danda'u. Imimmaa kenna tana fuudhaatiin deema. Maatii 52,000tu lafa kanarraa dhiibame. Pilaanii haaraa bara 2008 hojjetameen hektaara 408 lafa kana keessa jira. Rakkoo inni qabu xiqqaadhaa miti. Hooggansa hordofee hojii ooluu qabatu. Oduu televizyiinii Oromiyaatiin tibbana isinii dhiyeessina. Kan daawwachaa jirtan televizyiinii Oromiyaati. Oduu isaa kanaaf jennes kallattiin isin bira gaatoo jirti kana masinitti mutuun ammoo oduu biyyalaati. Raashiyaan meeshaa farra misaayilaa Ameerikaan gara Kooriyaa kibbaatti galchaa jirtu qeeqxee jirti. Itti aanaa ministeera ittisa Raashiyaa Aleksaandar Foomin fooramiin nageenya Singaappooritti qophaa'e irratti akka dubbatanitti sochiin Ameerikaan naannoo dachee Kooriyaatti taasisaa jirtu adeemsa araaraa kamiyyuu kan dheeressuudha. Gama biraatiin Chaayinaanis gocha Ameerikaa kanatti kan hin gammanne ta'uu ishii kan beeksifte yoo ta'u gochichi nageenya ishii irratti kan aggaame fi nageenya Kooriyaa kaabaa irratti jijjiirama homaatu kan finne ta'uu fi ifa gootee jirti. Ministeerri itti aanaa Ameerikaa Jim Mattis sanbata darbe akka beeksisanitti sochii Chaayinaan odola galoo galaana kibba Chaayinaa to'achuudhaaf taasisaa jirtu Ameerikaa biratti fudhatama hin qabu jedhan. Chaayinaa fi Jaappaan gama isaaniitiin odolichi na ilaallata jechuudhaan wal mormaa jiru madda oduu tanaa Reuters. Oduu saatanaaf jennu suniin golomni takkaan kafuutu si yaadachiisa. Aksiyoonni geejjibaa qindaa odaa yaa'ii hundeeffama isaa jalqabaa Adaamaatti taa'ee jira. Raashiyaan meeshaa farra misaayilaa Ameerikaan gara Kooriyaa kaabaatti galchaa jirtu qeeqxee jirti. Oduu saatanaaf jennan golobeen jira qophiileen televizyiinii Oromiyaatti ufuu oduu tana waan daawwattaniif horaa bulaa.